Akkam jirtu hordoftoota miiraatii viidiyoo biraa qabannee dhufnee jirra. Keenya guyyaa har'aa keessatti namni hedduun ChatGPT'n afaan Oromoon afaan Oromoo dubbachuun beeku jedhee yaada. Har'a nuti garuu laayivii irratti ChatGPT wajjin afaan Oromootiin haasofnee isitti agarsiisna. Afaan Oromoo bifa kamiin haala qulqulluutiin yaada nuti jennu andarstaandi godhee akkaataa afaan Oromootti dubbachuu danda'u sagaleedhaan waliin haasofnee tokko tokko waliin ilaalla. Waliin turaa chaanaalii keenya kana yoo ilaan gama maatii keenya tokko chaanaalii keenya kana subscribe godhuun maatii ta'a. Share godhuudhaan hiriyoota keessanii qooda like godhuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Amma kallattumaan gara viidiyootti haa ceenu. Amma kallattumaan gara viidiyoo keenyaatti ceenee jirra. Viidiyoo keenya kan guyyaa har'aa keessatti waa'ee voice moodii waliin ilaalle jennee voice moodii jechuun maal jechuudha? Voice moodii jechuun maal jechuudha jennee yoo ilaalle voice moodii jechuun fiicharii ChatGPT keessaa ChatGPT waliin barreeffama malee haasa'uu jechuudha. Sagaleedhaan haasa'uu dandeessu jechuudha. Inni kun immoo gaaffii kee yeroo silaa ChatGPT dur barreeffamaan gaafatu sana amma kallattumaan sagalee qofaadhaan wajjin haasofnee ChatGPT'n afaan Oromoo ni danda'amuu danda'u kan jiru asumatti kan waliin qorannu ta'a. Kana keessaa immoo voice moodiin maaliif fayyadaa jennee yoo ilaallu barreeffama osoo hin barbaachisin sagalee qofaadhaan fakkeenyaaf yoonii fi karaarra deemuu jiraatte waan biraa takka jiraatte barreeffama qofatiin ta'e barreeffama sana namni afaan Ingiliffaatiin haasa'u inni afaan Oromoo jijjiiruu danda'a. Deebii keessa fisan siif kenna. Afaan haaraa shaakaluudha. Fakkeenyaaf afaan Ingiliffaatti shaakaluu yoo ta'e ChatGPT'n afaan Ingiliffaatti shaakalsiisuu danda'a jechuudha. Yaada hojii fi daldalaa fi qabiyyee garaagaraa argachuudhaaf si fayyada jechuudha. Yaadaa fi qabiyyee garaagaraa argachuudhaaf ChatGPT'n nu fayyada. Isa kanaaf immoo nuti akka nuuf ta'utti har'a ChatGPT'n maal irratti akka itti fayyadamuu dandeenyu tokko tokkoon asumarratti waliin qorannee kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf voice moodiin ChatGPT irra gisee bannee voice moodii eessaa harkannee gisee ilaallu tokkoffaa seetingii keessa deemnee ChatGPT seetingii keessa gisee deemnee seetingii keessaa voice moodii argachuu dandeenya. Kan lammadaa immoo iskiriinuma kana keenya kanarra gubatti batanii use voice eebbisan as gubbaa kan jirtu kana use voice irratti hina amma use voice irratti tuqeetii jira jechuudha. Sorry, I'm not sure what you mean. Could you say that again a little more clearly? Maboota haasawwan si hojii godhu afaan Oromootiin si hojii godha deebisaa natti naa kennitus deebisaa afaan Oromootiin deebisaa naa kennu qabdaa jee Ingiliffaan haa taatu afaan biraatiin jalqaba akka inni andarstaandi godhutti itti himuun irra jiraataa jechuudha. Maaliif jennaan inni nu bee waan nuti jennu andarstaandi godhee afaan Oromootiin nu deebisuudhaaf inistirakshinii kan nu qabnaaf haasawwan nama gootu si hojii godhu haasawa afaan Oromootiin si hojii godha. Kanaafuu bifa naachuraal ta'een afaan Oromootiin naa deebisii jeetiin inistirakshinii kannaafi jechuudha. Inistirakshinii kana yeroo kenneef inistirakshinii kanarra dhaabbateetiin gaaffii tiyya naa deebisaa jechuudha. Saniifuu amma akkana jeetiin inistirakshinii kanaaf walumaan dhaggeeffannu. How's it going? From now, I speak only natural Afaan Oromoo. Your answer should be sound like friendly Ethiopian Afaan Oromoo speaker. Keep your answer under 30 seconds. Avoid English word unless necessary. Ani sirriitti isin wajjin nan dubbata. Maaluma jaallatamaa marii YRT tech yookaan waa'ee addunyaa kamirratti haasa'uu barbaadda? Waa'ee tech irratti haasa'uu barbaada. Gammachuudhaan tech irratti suuffaa moodelii AI ijaarsa aappii moobaayilaa fi akkasumas cyber security irratti hojiilee ciccimoo qaba. Ati isa keessa isa kamiin jalqabuu feeta? Learning, ijaarsa aappii yookaan waa'ee AI tools? Waa'ee AI tool. Mee AI tools hedduu nama gargaaru. Fakkeenyaaf ChatGPT yaadaa fi barruu saffisaan qopheessuuf, Canva AI suura hojjechuuf, Grammarly barreessuu qulqulleessuuf, Notion AI immoo hojii kee qindeessuuf. Veeboo guddaa qaba garuu filachuun akka kaayyoo kee wajjin deemutti godhu caala. Ati isa jalqabatti unka barruu barreessuu yookaan yaada suura filachuudhaan ni jalqabnaa moo? AI toolii keessa ChatGPT maal akka hojjechuu danda'u naaf ibsi. ChatGPT yaada fi barruu saffisaan siif qopheessa. Gaaffilee siif deebisa. Content viidiyoo yookaan poostii social media siif yaada baay'ee kenna. Akkasumas sirreeffama grammar, caseeffama yaada fi faayidaa barnootaa filleessa. Afaan adda addaattis hojjeta.
siifis ni gorsa, dogoggora si fakkaayu osoo hin taa'in karaa sirrii ni agarsiisa. Barattoonni Itoophiyaa AI irraa akkamitti akka fayyadamuu danda'an naaf ibsi. Mee haa ilaallu. Barattoonni AI karaa hedduun fayyadamuu danda'u. Fakkeenyaaf ChatGPT'n barnoota salphaatti hubachuuf, gaaffii hojii manaa ibsachuuf, barruu gabaabaa yookaan qorannoo qopheessuuf gargaara. Herrega, saayinsii fi koodii sirriitti ibsa. Afaan Ingiliffaa barreessuu fi hiikuuf akkasumas hiika afaanota gidduutti jijjiiruufis ni fayyada. Qormaataaf gaaffii shakalaa qopheessuu fi karoora dubbisuun danda'ama. Garuu deebii AI fudhachuun osoo hin taane mirkaneessuu fi ofii keetiin hubachuun barbaachisaadha. AI akka barsiisaa si gargaaru fayyadami, garuu bakka yaada ofii keetii hin bu'u. AI barsiisaa si gargaaru osoo taa'ee yaada kee bakka hin bu'u. Namoonni AI sodaachuu qabu moo itti dhiyaatanii irraa fayyadamuu qabu? Namoonni tokko tokko sodaa qabu. Hojii nama bakka bu'aa fakkaata jedhanii. Garuu dhugumatti AI meeshaa gargaarsaa barnoota aartii fi hojii saffisiisuu ta'ee ilaaluun fayyada. Yeroo itti sirrii fayyadamnu dandeettii namaa ni cimsa bakka bu'uu osoo hin taa'in. Maal irratti baay'ee rakkatte? Fakkeenyaaf ChatGPT irraa fayyadamuuf ani amma maal gochuun qaba? Ani barataadha. Onlaayinii irraa maallaqa hojjechuun barbaada. Isa kanaaf gorsa naaf ta'u naaf kenni. Ani gorsa sirrii siif kenna. Mee si haa qajeelchu. Jalqaba seera bu'uuraa ChatGPT hubatu akkamitti akka itti fayyadaman ilaali. Gaaffii kee ifaa fi gabaabatti barreessi. Fakkeenyaaf barnoota herregaa naaf ibsi jedhi. Ergaa deebii fudhattee boodas dogoggora yoo si argu gaaffii itti aanu gaafadhu. Akkasumas waan barattee hojiirra oolchuu yaali. Fakkeenyaaf gabaasa gabaabaa barreessuu yookaan qormaata shakala ofiif qopheessuu. Deebii isaatiin walitti qabdee yaada ofii kee itti dabaltee hojjetu. Amma barataadha ani onlaayinii irraa maallaqa hojjechuun barbaada. Itoophiyaa keessa taa'ee hojiiwwan onlaayinii irraa qarshii xiqqaadhaan hojjechuu danda'an. Isaan keessaa kamirrattiin hojjechuu qaba? Gorsa kee naaf kenni. Mee haa ilaallu. Ati barataa taatee hojii online salphaa fi dandeettii barbaachisu waliin eegaluu dandeessa. Ani yaada kennaa jira. ChatGPT fi Canva fayyadami barruu fi suuraa miidiyaa hawaasaaf qopheessuu eegaluu dandeessa. Yoo waa'ee teknooloojii fi Ingiliffaa chikoo beektu hojii hiikaa, data entry yookaan suufaa barruu freelance miidiyaa online gurguddaa irratti haa yaaltu. Qarshii chikoo fi laptop yookaan bilbila qofaan jalqabuu dandeessa. Yoo fedhe tarkaanfii jalqabaa ji'a 3 ni qopheessa siif. Akkam jetta? Naaf qopheessi naa yaadni. Karoora salphaa ji'a 3 asii jira. Ji'a eeffaa gayyaatti sa'aatii tokko horuun barumsa ChatGPT fi Canva baratu. Gayyaatti barruu tokkorran yookaan suuraa tokkorraa hojjetu. YouTube, Facebook yookaan TikTok irraa qabiyyee qabadu. Dandeettii kee agarsiisi. Ji'a 2ffaa ergaa dandeettii argattee booda hojii namootaaf hojjechuu jalqabi. Barruu barreessuu, suuraa qopheessuu fi gargaarsa AI fayyadamuun galii argachuu jalqabi. Ji'a 2ffaa yoo si taa'ee AI content creation irratti xiyyeeffadhu. Sababni isaas bilbila qofaan jalqabuu dandeessa. Yeroo dheeraafis dandeettii fi galii ijaaruu keessatti si gargaara. Kana waraabii faayila ofii keetiif qopheeffadhu. Ani yeroo hunda siif jira. Galatoomii piroompootii gaarii jechuun maal jechuudha? Mee ilaalu. Yoo prompt engineering jechuu yaadde hiikni isaa salphaadha. Prompt jechuun ajaja yookaan gaaffii AI'f kennitudha. Kanaaf prompt engineering jechuun raaffii fi ajajawwan sirrii ifaa fi bal'inaan barreessuudhaan AI irraa deebii sirrii fi faayidaa qabu argachuu jechuudha. Fakkeenyaaf barnoota na barsiisi jedhanii gaafachuun gaaffii waliigalaadha.
Garuu ani barataa kutaa tolfeffaadha. Herreegaa keessatti calculus salphaatti fakkeenyaan na barsiisi yoo jette deebiin isaa caalaatti sirrii fi faayidaa qabaata jechuudha. Kanaaf waa'ee kee ifatti bal'inaan fi kaayyoo siif galuu danda'uun barreessuu yaali. Maaloo akkamitti akka irratti hojjechuu eegalu barabartuu? Okay, galatoomii amma dogoggora namni baay'een ChatGPT fayyadamuun yeroo hojjetan maalirraa of eeguu qaban of eeggannoo godhuu qabuu fi dogoggora irraa of eeguu qabu afaan Oromootiin bifa salphaadhaan naaf ibsi. Mee ilaalu. Namoonni baay'een yeroo ChatGPT fayyadaman dogoggora akka kanatti raawwatu. Gaaffii kee ifatti hin ibsu. Deebii hundaa dhugaa jedhanii fudhachuu. Barruu hiruu galchuu osoo hin hubatin. Fi odeeffannoo dhuunfaa qooduu kam barreessuu fi yaada kee bakka buusu miti. Gargaarsa barnootaa fi hojii siif taasisu akka ta'etti ilaali. Yoo iftoomina barbaadde gaaffii kee dabalataan gaafadhu. Deebii isaa sirriitti chinchali fi yeroo hunda odeeffannoo sirrii ta'e mirkaneeffadhu. Okay, galatoomii amma dandeettii keerarii yookaan iskiiliin fuula dura Itoophiyaa keessatti akka addunyaatti fudhatama qaban kanneen irratti xiyyeeffadhee barachuu qabu iskiilii 5 tarreessii naaf himi kan dhumaa. Mee ilaalu. Yoo fuulduraaf hojii fi galii gaarii barbaadde dandeettii antee baay'ee barbaachisa. Isaan keessa muraasni AI fi prompt barreessuu, sagantaa kompiitaraa keessumaa Python, cyber security, data analysis, digital marketing, video editing fi content creation. Yoo barataa taate jalqaba Ingiliffaa fi Python irratti xiyyeeffadhu jedheen si gorsa. Sababiin isaas bu'uura cimaa siif ta'u. Ergaa kana hubattee booda dandeettii biraa saffisaan dabaluuf ni dandeessa. Galatoomi ChatGPT. Ati gaaffii qabdu itti fufi. Ani yeroo hunda si gargaaruuf asuma jira. Ani gaaffii qofitadhee jira galatoomi guyyaa irraatiif. Nagaan ture. Gaafa feete deebii. Thank you. Galatooma yeroo keessan waan nu kannitanii daawwattaniif har'a viidiyoo kana keessatti ChatGPT'n afaan Oromootiin ChatGPT wajjin afaan Oromootiin haasofnee akkamitti gaaffii keenya gaafachuu fi deebii argachuu akka dandeenyu ilaallee jirra. Garuu kun jalqaba qofa malee ChatGPT'n fiicharii fi dandeettii gurguddaa kana olii hedduu qaba. Waan hedduudhaaf itti fayyadamuu ni dandeenya. Isan kana keessa barnoota keessan yeroo garagaraatti barachuu fi barruu keessan qopheessuu fi imeelii garagaraa qopheessuuf koodiingii itti barreessuu fi soofteera garagaraatti develop godhuudhaaf dogoggora barreeffama keessanii hedduu sirreessuudhaaf waanuu hiikaa afaanii garagaraatti hojjechuudhaaf ChatGPT'n dandeettii guddaa qaba. Hojii daldalaa keessan itti saffisiisuudhaaf ChatGPT'n dandeettii guddaa qaba. Isan kana bifa garagaraatiin itti fayyadamuu ni dandeessu. Kanaaf ChatGPT ofii keessanii banuun gaaffii adda addaa gaafadhaa afaan Oromootiin hojii garagaraa irratti itti fayyadamaa dandeettii isaa ofuma keessaniif qoradhaa keessaa baasaatii itti fayyadamaa isin jecha yeroo itti fayyadamtan ammoo bu'aa isaa caalatti hubattanii yeroo garaatti itti fayyadamuu ni dandeessu. Yoo viidiyoon kun isin fayyade laayik gochuun komentii keessan yaada keessan komentii jalatti nuuf qoodaa miira keessan nuuf qoodaa jechuudha. ChatGPT'n afaan Oromoo akkanatti ni haasa'a jettanii yaaddanii ni beektu miira keessan komentii jalatti nuuf qoodaa. Chaanaalii Miiraateek sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoo keenya nama biraa akka ga'uuf sheer godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Chaanaalii Miiraateek irratti viidiyoolee akkanaa hedduu kan biraa qopheessinee amma boodas kan waliin barannu ta'a. Ani Muraadiin jedhama. Viidiyoon kun yoo isinitti tolte osoo laayik sabiskiraayib hin goone chaanaalii keenya biroo guutanaa isiniin jenna. Hanga viidiyoo itti aanutti nagaan nu tura.